Namni gaafa dhalatu maqaas maqiis hin qabu qulluma isaa dhalata. Erga dhalateen booda dirqama uumamaas ta'u waan hedduu dabalata. Kaan guyyaatu badhaasa kaan dirqama uumamaati tokko tokkoofis carraa. Takka osoo bara baarruu waggaa 80 mul'uch goonee dabarra. Qannoonis haa jiraannu rakkoonis haa jiraannu dhalannaan duuti dirqiidha. Garuu kan jechuuf jiru dhalachuuf du'uu miti milkoomina sirriidha. Waan milkoominaa irratti yaadolee dogoggoraa nama hubachiisuudha. Karaa milkiin dhabame milkoomina himuudhaan milkii fudhachiisuudha. Egaa inni qotu inni daldalu, inni baratu inni barsiisu, inni humnaa inni yaada. Kan jiraatu dachee nama haa ta'u malee milkoomina barbaada. Garuu milkoominni kun hundaaf akka maqaa isheen taatu namoonni irra caalaa milkoomina argachuudhaan yaadaan samii irra kaatu. Indafqu innama'u humna isaaniin ol xaaru garuu bu'aa yoo fedhanii harka yoo diriirfatan qilleensuma hammaaru. Egaa milkoominni nyaatanii buluu miti akaakuu dhangaa nyaataa waan rabbi nama uumeef fiixaan baasu akka ta'e anaannatti fakkaata. Buqqee ancooteef marqaa yookaan nyaata kan biraa nyaachuumaaf waan uumame garaamaaf waan uumame kan of godhus ni jira. Garuu immoo akkas miti nyaatanii darbuun misha ammuma nyaatan ga'u ta'u seera kamiinuu garaacha qofaaf buluun milkiin namaan ta'u. Maali namni sareedhaa hajaaf kosiin kan dhaabu danqaree karaa irratti. Kaayyoo uumamneef qabna kaayyoo jiraannuuf qabna nu biyya lafaarratti. Milkoominni sirbanii darbuu miti waan sirbaniif beekanii sirba ofii tolfachuudha. Waan sirban sana irratti mudaa akka hin godhanneef irratti hojjechuudha. Milkoominni qotanii darbuu miti waan qotaniif beekuudha bajjii gaaf tattaranii. Awwal diigessuun qota yoo ittiin beekni maal qonni margas yoo mammaranii. Bara ofii gubuu malee humna ofii hubuu malee hin fagaatan qotanii sangaa rakkisuu malee ofis laaffisuu malee bara ofii hin boqotanii. Bara dheeraa lakkaa'u fagaatanii hin deeman yoo wallaalan akkasaa. Waa tokko karoorsanii gaafa irratti hojjetanii ni milkaa'u bakkasaa. Milkoominni barachuu qofaa miti baratanii waa uumuudha baratanii waa fiduudha. Sammuu ofii jijjiiranii lammii ofii jijjiiruun dhiittaa currisaa diduudha. Kobbee jijjiiruu miti yookaan immoo qalamaa osoo omaan hubatiin baradheera yoo jennes barachuun gosa lama. Egaa ittiin of jijjiiranii ittiin of qajeelchanii ittiin of kokkuulanii ittiin of bareechanii ittiin of luuccessanii kan biraatiif yoo hin taane barachuun keenya maali milkoominni keenya maali karaa keenya iyyuu hin baane. Waaqayyo yoo nama uumu kaayyoo kalaqeef qaba. Garuu namni uumame qooda isaa ofirraa ba'ee achi ga'uu dadhaba. Muraasatu milkaa'ee fiixaan ba'ee jedhama irra caalaan ni hafa. Inni milkaa'e xaaree kufees ennaa baratu inni sun ni rafa. Egaa milkoominni
milkoominni inni guddaan kaayyoo ofii argachuudha. Achiin booda kanafu kaayyoo ofii milkeessuuf waan dandeenyu darbachuudha. Hubadhaamee qubeessaan gaaf uumamu barreessuuf akka ta'e hundumaafuu ni gala. Garuu binnee erga galle ittiin hojjechuu feenaan qarachuutu nuuf mala. Osoo qarasaan baasiin amma fedhe yoo ta'e ittiin hin barreeffamu. Milkoominnis akkasi osoo irratti hin hojjetiin bu'aan hin tarreeffamu. Walitti gaafan qabu walitti gaafan fidadhu. Milkoominni inni guddaan kaayyoo uumamneef baruudha. Gatii irratti kanfallee gufuullee injifannee riqicha yaaddoo taruudha. Waan uumamneef hubannee jabaannees itti hojjannaan dhuguma milkoomneerra. Kanarra milkii faarsaa milkii dharraana taanaan sobaan gurra coomneerra. Galatoomaa waloo falmataa taarraqanyi cimdii yookaan falmii tiisi.